Ummanni kun guguddatanii jetteetillee ummanni kun guguddatanii bikka duraanii hin jiranii jetteetillee hin yaaddu. Tokkoffuu ciraa takka uffadhee ol utaalu hunda narra gadhiistee ofii qaanfadhee achi maaluman ta'e jee yaade. Yaa obboleessa kiyya maaluma waan akkasii rabbiin illee isa dhiisu maaliif waan akkasii post goota. Nutilleen tokkoffuu san irraa toobanne. Hmm? Sallallahu ala Muhammad sayyidi. Rahmatullahi wabarakaatu ashamaa harka fuune ijoollee Oromoo hundi keessanuu akkam nagiyaa fayyaa. Yaa Oromoo Maakii qoy mee maal jee Maakii garuu maaliif akkasitti si jaaladha laata Wallaahi maalittin beeka yaa obboleettii tiyya yookiin obboleessa kiyya maalittin beekaan nama histii hin qabne waan hin ta'eef na jaalatta natti fakkaata aniin tun histii hin qabu ni beektaa hiistuma takka rabbiin natti hin beeku qorqodummaa rabbiin natti hin beeku Baqa akkumatti koflaani akkuman nama jaaladha. Maybe saniif ta'uu danda'a. Hmm? Eshi. Haaya. Fahmu. Asraadhaan jira. Asraa booda dadhaba malee. Guys, tap tap godhaa. Ati maal dandeettee deemta? Asraa booda jetta ati bakka sanii kaanan haadha Wallaahi yaa faatee rabbi kadhadhe maqqamacaan kee nama akka kan guddaadhaan keetii kana deemuu hin nama akka kan dandeetteen keetii kana dhaqee. sadi baadhee ni deema. I swear nama akka kan keetii kana sadi baadhee ni deema. Anchi akkas hin jeein hundee Nama akka kan wanti keetii liji kana kuno. jechuudha. Paastaa rabbi hafuura ofiitiin dhaabe dandeettii Ati ofiitiin maqqamacaa keetuu baadhattee deemuu hin dandeettu haadha faatee maal taate? Wallah maqqamacaan kiyyaayyuu nama akka kan keetii sadi baadhata. Imani. Sitti ulfaatee sitti ulfaatee osoo zambiiliin qabadhee of jalaan deeme jetteedhan dhageenye waan kee. Dhugaa rabbi asirratti asirrattuyyuu nama akka kan keetii sadi baadhee ni deema. Maakin baate. Saliim. Maal የፈጣሪ አለ Laal ati lixxeennaan si hamataa turte maaki. Saliim Ni dhaga'ama waalaikum beekaa salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kiyyaa malaata. Mee diyaasporaa agartanii isin amma saalimii kana agartanii Aboo mee namni maal ta'e gaa lafaa ta'e namni giiftii. nama harki ol dache an diyaasporaa akka Saliim kana hin ta'u jedhee isiniin Dubaayitti hafee bara. Waay Saliim na dhaggeeffadhu Saliim jennaan gaafa tokko sapiraayizii si godha naan jeetuma haala tiyya sapiraayizii isaatiif waggaa lamaatu deemu deemu. Habiibti doolara dhibba si erga naan jedhe. Auzubillah ammaa kin kijibuu heddii banee Wallahi አንድ ቀን ሰርፕራይዝ አደርግልሻለሁ ፕሮሚስ jeetuma achumaan ፕሮሚስ afinillee hin badan. wannumti Saliim beeku hin jiru. Yoo nyaatuu taate malee Wannoodha mataa sadiif mataa wallaahi. isaa san Diyaaspoora dhaabate keessaa rifeensa namni dhaabatuu barate. Diyaaspoora keessaa namni gucceetii fidee yoo jiraate Saliim Umar qofa. Maaliif jennaani buqqee Rifeensa ishee dhaabate. dirree lolaa fakkaattu. Buqqee dirree lolaa fakkaattu san jechuudha gara magariisaatti jijjiire. Ija nama butaa ture bar malaaxan isaa. Gimbiras. Kana an qaama miidhamaan tuqu jedheetiniin si dhiisaa ture bar duraan kaan sin arrabsineef. Ijoollee hunda keessaan sima bicha nan arrabsine naan jedhe an qaama miidhamaan arrabsuu jedheen. Amma hoo waan ta'e naan jedhe rifeensa muratee malaaxaa natti agarsiifatuu dawwala viidiyoo hin qanii maraa irraan kaasinu Uumaa mucaan rabbiitti kun. walitti hin bu'ina. Uumaa rabbi uumaa rabbi hin tuqina jedhaa bar. Kiyyaariin kaf godhanii. Guys, tap tap godha ishee. Uummanni tap tap illee dhiise yoo haasoo hin hubanne namni tap tap hin godhu ta'an immoo dhaggeeffatan. Taa'ee oduu dhageeffata kaa namni buna danfifadhaa dhageeffadhaa bakka. Sijjamir anaaf makii walitti dhufnaan taa'anii tuma maal jedhan jedhanii tuma nu dhageeffatan. Kaameraan mataa kenna gubbaa jira. Laa ilaaha illallah. Haadha faatee kaayiroon tun garuu sii taate kuweetiin caalaa bar. Abibi maal na taate kaayiroo rabbi jedhiite garuu lana garuu kophaa kiyya gala kophaa kiyya nyaadha na taate yaa. No, si Wallahi taate alhamdulillah isa maal gaafa dhufe taate na bulchita kaayiroo wallahi si kaayiroo taate. dhufuu jedha dhiyeenna kana sababa hojiitiif. Na bulchitaa. Kootu kilaasiin takka kophaa jirti hin bultamaa. Guys, tap tap godhaa. Kilaasii kophaa jirtu maal godha dhiyaan ma? Yoo adda kiyya sheeyxaanni kee na iyyisiise akkam ta'a? Sheexanni ana ni iyyisiifne si akkamiin si iyyisiisa anaa waggaa sadii waliin jiraanne. Ee badde ijoolleen dhumte haa dhumtuu dhiisaa jedhe namichi. Ijoolleen sinaa dhumte haa dhumtuu dhiisaa jedhe ama culullee. Silaaf ma culullee jira. Sagalee isaa jijjiiraniiti sheexana qabamoo. Innaan teetta maan nammoo yachiifnee mara biyya dhaatiin. Takka nama Ilillee wachiisa afur kiyyaa kenname. uffannaa taachuu. Kolfuun feetanii qoyi takka nama wachiisa. Bashannanuu yoo feetan anaa fi maakii mo'achiisa. Okay, mo'annee jirraa mi maakii 1000 oli adabbiinsaa? No, Abaaboo afur guys. Habibi inshallah Guys, ililii lama gatii kenna. gatii Ililii dabale lama kanaan kenna. komni takka maali Inni inni biraa kuma ililii lama sadii. kenna. Gatii dabalee. Maa waa geemin dabalee leenci Guys, tokko meeqa abaaboo galema? kenni, abaaboo kennaame. Innaan tee ababaa guutaa mee ababaa guutaa. A'uuzu billaahi biyyesuus. Sa'a shanii as manaa ba'uun hin taatu. Abo aduun amma baate immoo akkam das nama jetti garuu dachiin bishaan bicha garri socho'an hin jiru. Ay, isa Dubaayis ni roobe. Adda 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 hin Bakka roobee. suuqii sararee fi wanta Dubaay akkasuma. si jamir hin roobu yoo roobee jedhe haga faarmaasii abbaa giddii miicee dabarsu godhiisa. Wallahi roobee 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 bishaan dachii guutee poolisiin alaarmii erge. Guys, Namni triple. konkolaataa qabattanii bakka bishaan ciisetti seentan Sadiin of isa. Guys, triple. eeggadhaa. 2000 fi adabbiin konkolaataa isin harkaa fudhadhaa jedhe. Triple guys triple. Sadiin wal gargaaraa family. Yoo haalli Biyya roobee. sana yeroo duraatiif roobee yeroo duraatiif akkatti rooba argine nuti. Triple guys mashallah wallahi bareeda. Doo haalli roobeedhaan kaatar. Biyya hunda roobina si'a. Biyya hunda roobe. Oromoo bannee banne adabne ka. Ee ani bade. Adabne ka yeeta Yaa baate. mangistii kiyya galatoon. Mi'aawaa. Mi'aawaa thank you. Galatoomi mangistii. Galatoome qaalii koo. Oh, thank you Ani so koofii much. mala malleen argadhu. Gara gilaafiin keessatti So much, very much. Osoo takka hin axxaaxamne guys Eid Mubarak. Axxaaxamuu qabna. Guys, guys qixaatii takka axxaaxamuu qabna. Amma kii qaxxamuun fedhu kiyaariin qaxxamuu fedha guys. Maal inni? Maal inni? Naannoo Maaltu keessa maal lolli. ta'e? Naannoo isaanii lolli wayii jiras. Alaarmiidha isaa? Alaarmiidha isaa simboo? Alaarmidha alaarmidha. Ee. Rooba moo rakkinna wayiiti jira? Homtuun jiru haasa'uun hin danda'amu asirratti waan jiru yaa rabbi. Okay. Ufee Simboo ajimaan jirtaati? naa eegu. Yoo nuti yoo yooma mootummaan biyya kana akkatti waan nutti ergasa. Kaasii illee erganii bar nutu hin laalle malee. Of Yaa eeggadhaa intala fayyada. garee. Boona garee lakkiyaan. Takkaatu na garee silkii irratti of eeggadhaa. Naannoo maskootiin jirurraa balbala irraa wantoota akkas akkasii irraa. Guyyaa guyyaa. Gaafa biyya alaa deemnutti erganii Wallahi Gaafa diyaasporaa taatan isinitti ergama. Daarsu nan daarsu humaa natti fakkaatu ndaa'um yoo bakka jechuun humaa natti hin fakkaatu wala dulloomte jechi ta'u kuni jechuun humaa natti hin fakkaatu ustanii barreessitanii harka if dhadhabsiistan dulloomtee arrabaa miti bar dulloomteen dulloomte jechuun arrabaa miti no. Dammoo gisee barreessitan dulloomte hin jeenaa dulloomnee jaa. Wal isinis osuma na laaltanii dulloomtan anis osuma asirra taa'u dulloomaa jechuudha. Dulloomtee miti dulloomnee jaa barreessaa. Eegaa osuma